Walaloo Sheemmaan Marrashaat Abdulle'ee gaafa lubbuun jiru nuu barreesse. Mee waan afaan Oromoo gartee isii ilaalchisee Sheemmaan Marrashaat Abdulle'ee walaloo akkamitti barreesse? Akka armaan gadii kanatti isin biraan geenya. Isiniis ammoo nu dhaggeeffadhaa. Duuba YouTube chaanaalii tanallee sabiskiraayibii gartee laa'ikii komentillee godhaa. Akkana je'een Sheemmaan Marrashaat Abdulle'ee. Yaa afaan Oromoo rabbiin si guddise, nama siin dubbatu sumaaf heddommeeyse. Addunyaa si beekaa anilleen si wallaalu, karaa keetiin malee nuti waliin gallu. Ormi addunyaadhaa yoo dubbii kee kaase, afaan muuziqaadhaa je'eeti si faarse. Yaa afaan Oromoo yaa kan zalaalamii, kan siin je'e du'e hammamii hammamii. Mee akkamiin siin mul'anna'a osoo ati badde nuti maalumaan dubbanna'a. Karaa kan kee malee kan harka tokko taana, sumaan gurguranne'ee sumaan bitanna'a. Yoo karaa irraa banne siin karatti deebina, yoo dhukkubsannillee sumaan wal gaafanna. Yaa afaan Oromoo akkamiin si ganna, salaamtaa jaalalaa siin walitti erganna. Afaan Oromoo afaan guddinaa, harkaa har'aa fi borullee nuti siin mul'anna. Guyyaan haa guddisu warra si mul'isu, dachee haa seensisu warra si salphisu. Namni si rakkise salphachuuf jiraata, gaafa tasaa geeyse biluu tee irraa baata. Gaafa tasaa geeyse biluu tee irraa baata. Walaloon tun gartanii taa gaafa Sheemmaan Marrashaat Abdullee Mommayyaa'aa carcar gartee jiru afaan Oromootiin barreessaa ture. Duuba arra afaan kun gartanii guddatee akkuma inni kalee je'e sanitti duuba bal'atee addunyaa guutuu wal ga'e. Isii tana Rabbiin rahaamata haa godhuufi warra jannataa Rabbi haa godhuufi jenna. Nutis arra gartee siiraa yookaan seenaa isaa qara'aati dhaloota barsiifna. Kana jenne duuba namni kuni gumaacha guddaa qaba. Nuti sagantaa teenyarratti yeroo tokko tokko gartanii qophii isa laallattu isin biraan geenya. Kanaafuu hoggaanii fi gartee telefoona yookaan bilbila harkatti fudhattanii yuutuubii seentan Rabaa Durii Show ja'aa nu dubbisaa, sabiskiraayib nu godhaa. Akkasiin wal faana guddannee wal guddifna. Afaan keenyalleen gartanii duuba afaan addunyaa keessattis ni mul'ifna. Ani akkana isiniin ju'u Iskuu Hamzaa Mahammadi. Sabiskiraayib laayik godhaa.